Taabota ammoo tanuu gartee gaatii 360 jira jedhanii. Fajacala nabiyyu ergamaan hin seene. Maalitti? Yaxunuhu taabota kana waraanutti seenee waan amma isin gabbartu kana. Maaliin jennaan biqoowsin fi yadii dagaanaa tarka rasuulaa keessa jira dagaanaa san hin buunne waraana. Achi jijjiiti shayxaanni jalaa baqate jedhani. Duraanuu isa qabee dhaabataani rasuula garraa lafa dhodhooyte illee hin jedhani. Yaxuunuhaa biqawsin fi yadihi wayaquulu haala jedhaa ta'een jaa alhaqqu dhugaan mul'atti kun olaal jaa alhaqqu dhugaan dhufte dhugaan ammoo tunu rabbi bichaan gabbaramuutu dhugaadha wanni rabbi malee jiru gabbaramuun baaxila wazahaqa albaaxilu dharti deemte dharti dhabamte inna albaaxila kaana zahuuqa wabarakaatu haza shahri jedhan Makkaaldhoo yookaa barakaan ammoo tunuu baatiiwwan tanaa wafiiratun kathiiratun wafiiratun guddoodha jedhanii fahmadullaha rabbiin faarsa alaa maa an'ama bihi alaykum waan rabbiin isin irratti qananiise baatii tana keessatti wa iyyaakum isin dhooggaa jedha an tudayyicuu ergaru yookaan miidhu furasa ayyaamii hiree guyyaa gartee ramadaanaatiif walayaalii halkanoowwanii halkan illeen isin hin tarin zikrii fi ibaadaa malee guyyaalleen isin hin tarin walau alimtum jedha sheekni osoo ka beeytan taatani maafiya osoo dhugaan waan baatii tana keessa jiru ka beeytan taatani Latamannaytum silaa hin hawwitanii an yakuuna sanata kullahaa ramadaanni baatii mara tahuuf hawwitan silaa baatii mara tahuu ramadaanaatiif hawwitanii jedha. Baatiin ammoo tunuu ramadaanni silaa waggaa mara tahuuf hawwitanii in hin beeyne gartee gaati hifattan malee silaa waggaan martinuu Baatima ramadaana ta'uuf hawwitan. Fadli ji'a kanaarraa Xalhaa ibnu Abdillaahi عن طلحة بن عبيد الله عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رسول الله أديس قال جاء رجل نمي تكون دفع جان إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كما إرقم ربي دفع من أهل نجد جتشون إني ور بدات بدأ جتشون كن مرتفع من أهل الحجاز من أرض الحجاز جاني دچي حجاز أنت نرى غرولان غرولان جنجان achirraa dhufe akkam jira jennaan saa'ira ra'asi mataan isaa faagga Mataa ammoo tun waan dibanne hin filanne. Haala akkas ta'een gama ammoo nabiyyii rabbiitti dhufe namni kun. Eenyu maqaan isaa? Ulamaani gariin Dimaan binu Saalabaatii jedhan namni kun. Maaf akkas jedhan jennaan muslimtu hadiisa Dimaan binu Saalabaa dubbatee Eega hadiisa san dabarse hadiisa kana ammoo tunuu hadiisa kana duubaan hadiisa imaam ibn Sa'labaa fidee jedhan. Isaan fassaruu fi isa jettee sawaabaa mi jedha haafizni. Haafizni akkas jedha Haafiz ibn Hajar fi Fathil Baari. Lawlaa Fathul Baari jedhe immoo tunuu gartee shayni walloo. Rahimahullahu wa rahimanii lawlaa Fathul Baari. Osoo Fathul Baariin jiraatuu baate jedhe. لولا فتح الباري ثم فتح الباري ما قضيت أوطاري osoo banaan rabbii jiraatuu baatte osoo eega banaa rabbiitii fatul baariin jiraatuu baatte an sila nasa'ii sharrahee hin danda'u ma qadayta awxaarii silaa yaada kiyya hin geeffadhu jechuun silaa nasa'ii hin sharrahu nasa'ii sharrahuun kiyya maaliin ta'e kitaaba isaa bareedaa ka akka isaa kan argamin zakiira zakiiratul uqba Ka je'ee waame san keessatti awwala isaatti akkas je'e. Abbaan Fatii duuba akki je'e. Namni kun Dimaan binu Saalabaatii miti nama biraati. Qissaan ofii isaanii wal fakkaata. Saa'irul raasi mataan isaa faaggaa. Yusma'u dawiyyu sawtii gungumsuun qoonqa isaa hin dhagayamti gungumaa deema inni waa gaafataa deema fagoo irraa wanni haasoo inni fagoo irraa dhagayamu. Haasoyni fagoo haasawamu hin dhagayamu qaayida.